har'aa waan bareeda isaan qabattee isiniif dhufee viidiyoo ittaanii jiru hordofaa. Guyyaa har'aa kana maal qabattee nuuf dhufte jechuun keessaan hin oolu waan ta'eef nalaa. Hordoftoota jaalanneeshoo guyyaa har'aa kana geem akkamittiin akka doonaatii hojjennu isinitti argisiisa. Kun zayitiidha. Zayitii kubbaayyaa tokko jechuudha. Sadiqa kun immoo sukkaaraadha. Beeking paawudariidha. Beeking paawudarii maankaa kana tokkoo fi walakkaasa akkasumallee kaameeraa yookiin irshoo jechuudha. Kun immoo ashaboodha. Ashaboo kaashuugaa tokko jechuudha. Kun immoo aliibniidoodha. Aliibniidoo yoo dhabdan aliibii kamiyyuu fayyadamuu dandeessu jechuudha. Daakuudha jechuudha. Kuni amma mootinii waliin keenyaa jechuudha. Kana hundumaayyuu itti naqanna. Dura irshoo kaza baking powder kaza aannan jechuudha. Niidoo kaza ashaboodha. Kaza sukkaaraa jechuudha. Zayitii dhumarratti goona waan ta'eef akkaataa kanattiin waliin dhoofnee hojjenna. Itti fufaa amma dhumaatti na wajjiniitiin ta'aa isiniin jechuun jaalladha. Kunoo asirra ga'ee jira jechuudha. Bukeessuun saayii seeraan sirriitti ishiitti gootanii bukeessitu. Dhuma gubbaatti garuu zayitii itti naqxu jechuudha. Kunoo bukeessuu saayii ittuma fufee jira jechuudha. Baay'ee isaa akkasii bareedee filis isinii jedhuu fi seeraanii akkaataa kanatti shitti gochuu qabdanii qofaasan uffadhaanii jechuudha. Baay'ee harkaan fayyadamu. Maaliif waan baay'ee isaa harkaan qabna waan ta'eef jechuudha. Qulqullina keenya eeggachuun gaariidha. Isiniin jechuun jaalladha. Amma dhumaatti anuma wajjiniin turtii gaarii qabaadha. Bifa kanaatiin xumureen jira jechuudha. Amma bukoosaayii egaa kaameeraamiin bira hin jiru. Nama hin qabu waan ta'eef jechuudha. Dhuma kiyyaafii kaasaa jira. Haalli mijataa miti. Kanaaf obsumaan ilaalaa isiniin jedha. Amma bifa kanaatiin ergan maree booddee yaa'u intimiidhaanii sana booddee akkatti cufnaa jechuudha. Bishaan xiqqoo lab jedhee bukeessaadha. Gadafee isiniif bukaa'uu fi yeroo baay'ee anaaf immoo bukoon kollee hin turu jechuudha. Yeroo sana bukaa. Kanaaf akka kana isiniin jechuun jaalladha. Xiqqoo ishee aduu keessa nan ka'a. Amma dhufa viidiyoo kanaatti na wajjiniitiin turtii gaarii qabaadha. Kabajamtoota hordoftoota jaalanneeshoo kunoo as geenyee jirra. Lixiin kiyyaa bukaa'ee jira jechuudha. Kanaaf amma yeroo kanatti mootiin yeroo itti hojjennu ta'a. Iddoo kanatti sahaniin irra kaa'adhu jechuudha. Isa kanaadha. Isin daakuu jala godhachuu dandeessu, zayitii jala godhachuu dandeessu. Garuu ani daakuunis fayyadamaa jechuudha. Bifa kanaatiin hordoftoota koo bifa kanaatiin zuura isaa kibbii murattu jechuudha. Sana booddee isa kanaan jechuudha kan nuti qirxii baasnu. Qirxii kan baasnu jechuudha. Akkatti qirxii baafanna. Akkatti bifa kanaatiin jechuudha. Akkatti bifa kanaatiin jechuudha. Wal wajjiniitiin kukkutannaa jechuudha. Akka kanatti. Kuni kinoo meeshaan akkanaadha jechuudha. Isa kana yoo qabaachuu baattan immoo qadaddoo aayilaandiitiin godhachuu dandeessu jechuudha. Wanta kibbii ta'ee murtanii. Inni kun mana keessan keessa yoo ta'e. Doonaa ishee kana barbaadde taanaan akka jennaa jechuudha. Amma dhumaatitti nu wajjiniin turtii gaariidha. Asirra geenye jirra kukkutee
xumureen jira jechuudha. Hundumaa sirreessee amma immoo daqiiqaa 5 jechuudha. Akka kanatti hin qadaadanii sana booddee immoo kan kukkutamee irraa hafe kana kukusii hojjenna jechuudha. Kukusii fi doonaatiidhaan wantoonni fayyadame tokkicha waan ta'eef kanumarraa kaastanii kan doonaatiif fayyadamtan kukusiidhaan hojjechuu dandeessu jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin walitti sirreeffadhee kukusiidhaan hojjedha jechuudha. Boodarra xumura isaarraa turtiin keessan hanuma wajjiniitiin haa ta'u. Kabajamoo hordoftoota koo kunoo as geenye jira. Zayitiin koo'ee jira jechuudha. Zayitiin ho'ee kana kanatti daballa. Zayitiin keessan ho'uu qaba sirriitti jechuudha. Kana booddee immoo ibidda isaa jala hir'isuu jechuudha. Egaa namni kukusii na gaafatee jira waan ta'eef dhumarratti kukusii hojjennaa jechuudha. Namni akkaataa ittiin kukusii hojjetan natti argisiisee viidiyoo isaanii hojjedhu jedhee koomantii jalatti na gaafatee jira. Kanaaf anis immoo habbichisa ittiin argisiisa jechuudha. Ittiin argisiisa. Turtiin keessan amma dhumatti nu waliin haa ta'u. Kunoo ilaalaadha. Inni kun immoo kan baheedha. Waa baay'ee bareeda. Bifa kanaatiin jechuudha. Keenya hojjennee xumurree jirra. Bifa kanaatiin jechuudha. Baay'ee bareeda. Booda mootiin sukkaara ittiin wal wajjin ittiin ilaalla jechuudha. Amma mootiin kan hojjennu kukusiidha jechuudha. Kukusii bifa kanaatiin daammateen jira. Yoo akka malee naffistanii jechuudha. Sana booddee kanaan gaxxaana jechuudha. Bifa kanaatiin murraa jechuudha. Bifa kanaatiin jechuudha murree sana booddee mootiin wal wajjin ittiin xabbasnaa jechuudha. Kan barashee bifa kanaatiin jechuudha. Akkatti hojjenna isiniin jedha marmaatti nu hojjenniitiin ta'a. Kunooti ammoo kukusii keenya xabbisuurra geenye jirra jechuudha. Bifa kanaatiin kukusii isa goggogaa osoo hin taane jiidhaadha kun jechuudha. Lallaafaasaa jechuudha. Keessi isaa duwwaadha. Boona banee isinitti argisiisa. Waan barbaadan keessa gochuu dandeessan yoo barbaadan nuteellaa yoo barbaadan jibin yoo barbaadan immoo ittiin waan barbaadan jechuudha. Keessa kaa'uu dandeessu yoo barbaadan immoo damma keessas kaa'uu dandeessu. Gubbaa isaattis damma firfirsuu dandeessu jechuudha. Akkasumatti toleetti fayyadamtu isin jechuun jaalladha hordoftoota koo. Amma xumura viidiyoo kanaatti turtiin keessaa nama hojjenna. Egaan obboloota koo kunoo kana fakkaataa kukusii keenyas xumureen jira. Amma garuu damman itti naqaa jira jechuudha. Kukusichaatti damma hirruma isaatiin firfirsa jechuudha. Maaliif maatiin akkasumatti jaallatu waan ta'eef isiniin jechuun jaalladhaa bifa bareedaa ta'een akka kanatti. Garuu immoo kukusii keenya jechuudha. Kunoo ilaala. Akkatti bantanii nuteellaarree keessa kaa'uu dandeessu. Akkuma keessumaa sammuu hin danda'a jechuudha. Baay'ee bareedaadha. Kun immoo sumsumiidha. Bifa kanaatiin irra firfirsuu dandeessu jechuudha. Kana fakkaata. Akkasuma immoo ittiin doonaatii keenya akka wal wajjiniitiin ilaallu doonaatis kinoo bifa kanaatiin xumureen jira. Doonaaticha immoo sukkaara daakamaan ittiin naqeen jira jechuudha. Isin waan barbaadaniin qopheessuu dandeessu. Ani garuu sukkaara daakamaa fayyadame. Egaa ijoolleen yeroo baay'ee doonaatiin jaallatu sukkaara wajjiniin immoo jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin guyyaa har'aa hojjedheera. Viidiyoon guyyaa har'aa
Viidiyoon guyyaa har'aatiif qabadhee isinii dhiyaadhe kana fakkaata. Egaa viidiyoo biraatiin mootiin walitti deebina jechuudha. Waaqessinaa eebbisu eebbifamaadha. Turtii gaarii qabaadhaa isiniin jechuun jaalladha. Egaa yoo isinitti tole laayik, sheer gochuun koomentii keessan jemooti jalatti yaada keessan naaf barreessaa isiniin jechuun jaalladha. Turtii gaarii qabaadhaa. Baay'ee isaa bareeda. Haala salphaa ta'een mana keessanitti qopheeffatanii wanta nyaachuu dandeessanidha. Keessummaan illee yeroo isinitti dhufe akkasuma mootiin ofii keessaniif illee fayyadamuutii dandeessu jechuudha. Warroonni ijoollee qabanis immoo ijoollee isaaniitii haala bareedaa ta'een fayyadamu jechuudha. Amma immoo Ramadaaniin dhufaa jira waan ta'eef Ramadaanii keessatti wantoota akkaniitti yeroo baay'ee kan hojjetamu. Kanaaf bifa salphaa ta'een hojjechuu dandeessu. Eebbifama.